Nta BBC Afan Oromo ni walin tura. Haga yiri demi sa debar kumala maaf di dama kamolta na gifato ta Kenya sa gentang Kenya kajimata galgala e galera haga tumurati yon fana turtan olma mana murtiaran imo bojuar Muhammad Ifkanirat gabasa baldani da gesu. Kabaji recha barana sababu wiraro coronavirus in guvachurenda mo hala kamin rawatama kamolet imilalu dubisne gabasa kam. Recha fundan daw singeran maritim malkani sa kapie tuhamte akuma avanta tane kana tilenta tu mortesine akumiti kabaje makanjeru aboti geta fana gana mariana university in wallagairo jal kabaf barnota fana romotin degree sa defa phd in abc sera abi famto ta ke sa tokko dubisner wal tabinte jiru jenya finna horomo amman barnota ke sa amatani tin ta te jira sa jiru rat bir tagenya kana la lameda ode sale gagaba boskite fannera ana hamza husein Oris Jalkabawal Maman Murtiti Negel Adachi Maman Murtio Bajwar Muhammad Fahar Polisi Federala Ogena Bulchin Said Amtota Commissioni Polisi Magala Finfinne Sari Demi Afuri Fide Maman Murtita Kadiesu Ajijera Maman Murti Federala Sadarka Jalkabara Maddi Arada Har Ragale Gelmek Orano Dura Obajwar Fa Namot Kur Afuri Ratti Ragale Balangare Kefachufi Iyatawan Addecha darbirratti gama shankamtootaan iyaatan irratti ajije kennuuf fi harratti beellama qabatee ture habtaamutti babu olmaa addecha harraa hordofee magaalaa Finfinneerraa odeessa qindeessenuuf ergeera kunoot. Addecha harraa irratti hoogganaan bulchiinsa hidhamtoota komishinii poolisii magaalaa Finfinnee sa'a 24 hidhamanii mana murtichaa akka dhiyaatan ajajamuu isaaniiti. Kanaan dura manni murtichaa keessattuu gaazexeessaa himni kan ta'e Mallasaa Dirrisaa dabalate namoonni afur irra deddeebiidhaan qorannoon dhibee COVID-19 akka hin taasifamneef mana murtichaatti iyyachaati kan isaan turanii. Manni murtichaas beellama yookaan immoo addecha gaafa hagayya 20 oliin hoggantoonni bulchiinsa hidhamtootaa komishinii polisi magala Finfinnee mana murtiitti dhiyaatanii qorannoon dhibee COVID maaliif akka hin hojjetamneef mana murtiitti dhiyaatanii akka hubachiisan ajajee ture. Haa ta'u malee guyyaa har'aa kana mana murtiitti dhiyaatanii hubachiisuu hin dandeenye. Mana murtichaas dhaddacha har'a oleen komishinii poolisii federaalaa hoogganaa bulchiinsa hidhamtootaa komishinii poolisii magala Finfinnee sa'a 24 hidhee mana murtiitti akka dhiyeessu ajaja kennee jira. Kan biraa immoo torbee darbee ragaan hin dhaga'amne ture. Akkamimee har'a dhaga'ameera ragaan? Balanga har ragana masasa di fi wala karati daga amuk ture kan belam ni kabatame ture hata umale shakamto ni wakani mo namon ni galme o bojwar ma madfa kesati argaman lakof sa frafati hanga sa glafati jiran jechura mana murtiitti hin dhiyaanne namoota kanaaf qorannoon dhibee COVID-19 taasifamaa akka jiruu fi guyyaa har'aa kanatti akka dhiyaatan yookaan immoo bu'aan qorannoo isaaniitiif gama instituutii fayyaa hawaasaa Itoophiyaatiin mana murtiitiif akka dhiyaatu guyyaa har'aatti jechuudha manni murtichaa ajaja kenneetiin ture. Bu'aan qorannoo dhibee COVID-19 shakkamtoota jahan kunneenii mana murtichaatiif dhiyaatee jira. Isaan jahanuu dhibee COVID-19 irraa bilisa ta'uun isaanii ragicha irratti barreeffamuusaa abbaan seeraa daddacha irratti dubbataniiti kan isaan jiranii. Haa ta'u malee namoonni kun guyyaarraa mana murtiitti hin dhiyaanne abbaan alangaatis waan isaan hin dhiyaanneef beellamni biraa naaf yaa kennamu ragaalee koo dhaggeessifachuudhaaf jechuudhaan mana murtichaa gaafatee ture. Manni murtichaas komishinii poolisii federaalaa shakkamtoota galmee qorannoo duraa obbo Jawaar Mohaammad fa'a keessatti argaman hagayya 26 bara 2012 ganama sa'a 3 fi walakkaa irratti gara mana murtiitti akka dhiyeessu ajajni kennameefira. Yeroo darbe amma shakkamtoonni iyyata garaagaraa dhiyeeffatanii turanii Jawaar Mohaammad fa'a daa'ima isaaniin wal argaa akka hin jirre michuuwwan isaanii akka isaan arguu qaban iyyatanii turanii kanaafi kanneen bira horatame manni murtii maal dabarseme dhumarratti maaliin xumurame? Abbaan seeraa guyyaarraa galmee kana ilaalaa turan ajajni mirga shakkamtootaa kabachiisuudhaaf kennamu ajaja yeroo tokko qofa raawwatamu osoo hin taane hanga namni sun hidhaarra jirutti kan raawwatamudha jechuudhaan obbo Jawaar Mohaammad torbeetti yoo xiqqaate yeroo 2 ol hadwarraa fi daa'ima isaanii gama suursagalee yookaan iskaayipii yookaan waatsaappiidhaan akka argatan ajaja kenneeti kan jiru. Malees immoo meeshaaleen barreeffamaa fi kitaabni obbo Jawaar Mohaammadiif yaaseenan jechuudhaan ajaja kenneeti kan jiru. Gama biraatiin immoo abukaatoowwan maamiltoota isaanii wajjin haaluma poolisii wajjin kanaan dura walii galan guyyaa wixataa roobii fi jimaata sa'a 4 hanga sa'aatii 5 fi walakkaatti wal arganii waliin haasa'uu akka danda'an poolisiinis waan kana akka raawwachiisu ajajeeti kan jiru.
Odessa lega gababoni simbranga gazete salami Kenya Yasin Juma hit atre torban tokodura get iva miriota sawolin Ethiopia turu fedak abad choisa minister haji ala Kenya ipse mana hit a Ethiopia guyota furtamisa dedif kature Yasin COVID-19 in kabameture. Partin izema magala finfinne keset sami chalafafi kara hakka be sentanen kondominiemi hero tujira jeratti ipsekenu ftured or kamudu biman parti chapo natnail fallaqa himan policy magala finfinne ge masatin parti chi sabo COVID-19 flapsiro hatatama flapsamen ulaga gutun isarrajratu gutu dabu satif or kamjeder Minister Mumme Japan Shinzo Abe rakko fayyairra kakayang waka get isan beksan gehesa genna jata mishani kataan abe sababi fayyai saniti no soyero nisani ingein ango get isu isaniti fumata Japan ifama gafataniru. Uganda tiba kan daiman kudana jese daiman oso kubba tapata jirani roba jala mana chitaat yenye saniti argamuti desan bakaka mani charrabuen duaniru. Masri timas gidon ni urgudon ergeji abitote sa sababa COVID-19 in chufamani boda yero jalkabaf salata jumaaf banamaniru namoni salataf demanis tarkam file COVID-19 itisuf gargaran eguran salat hirmata jiru. United Arab Emirates Libya keessat halella geggeessu ishee BBC'n mirkaneesse halella xiyyaara nam maleessaan raawwatte kanaan buufata leenjii loltoota magaalaa guddoo Libya Tripoli keessatti loltoonni damija ajjeefamaniiru oduun kanu. Odessa taanutti ayyaan irreechaa bara kanaa fi yeroo ji'a tokko hin caalletu hafaa garuu yeroo weerara koronaa vaayirasii kanatti akkam ta'uu danda'a laata dhimma kanarratti qaamolee dhimmi ilaallatu dubbisnee gabaasa qaaccessineerra. Irreecha hora Finfinnee bara darbe waggaa dheeraan booda yeroo jalqabaatiif kabajamee turee fi Oromoon daangaa hundarraa ji'oota dursanii qophii gochaa turan. Ofii ayyaana irreechaa dhufaa jiru namoonni yeroo hunda deemuu amaleeffatan maal jedhu kanneen magaalaa Finfinnee irraa dubbisne akkas jedhu. Ani Richard Bakka Guddaan qaba. Kanaanaaf yaaduun isaayyuu akka hin kabajamne yaaduun isaayyuu baay'ee natti ulfaata. Akka koo kabajuu nan barbaada. Seera isaa eegee jiranis fageenya keenya eegganne waan barbaachisu hunda godhanne. Namni dhufu hedduudha garuu yoorree namni sun hundu hirmaachu danda'uu baattullee abbootiin gadaa namoonni guguddaa Oromoo keessa jiran ba'anii waaqa akka nu kadhatan sana yaadan. Waggaa kanatti namni kamiyyuu kabajuma kabajee mana dadhaa maaksisaa godhatee of eeggannoo barbaachisu hundumaa guutanii seeraan tu kabajanii waan jiru abdii man qaba. Namoota bakka biraarraa dhufurree baatanii namoonni naannoo Finfinnee jiraatanii. Abbaan gadaa Tuulamaa Goobana Hoolaa ayyaanni irreechaa bara dhufuu kun akkam ta'uu qaba ka jedhu abbootii gadaa hayyuu gadaa fi haadholii siiqqee waliin mari'achaa jirra jedhan malkaan saaqamuun garuu waanuma hin namne jedhu. Tokko faana nageenyatti wal qabatee lammata immoo dhibee biyya keessa jiru kanaan wal qabatee kana kanarratti marii tokko. Teessumni kalammatoo boru isa sadaffaa immoo amma fiicharratti gaggeessuu taana achi keessatti maal akka ta'u waan irra geenye gara uummataatii fi gara miidiyaa gabbaana jennee fi yaada qabna. Ji'a tokko tafe waan ta'eef yeroo isaan gabaabbanne qophiidhaaf. Yeroon gabaabbatee ta'a haalumti yerootti fi maarree akkuma hin agartu kana. Ayyaan irreessaa kun akkuma abbaan godheen hin ta'u Oromoon dhawa si laallata beeyitaa guyyaa si laallata dhawa kanas laallee akkamitti akka ta'us waan hundaa. Laallee warrameeti kallattumaan itti baana jenneeti ka amma malkaanii oduun saaqamne hin baatu malkaanii hin saaqamti akkamitti akka saaqamtu kaa kallattii goona malee malkaanii saaqamti hin hafu jechuudha. Namoonni akkamitti hirmaachuu qabu of eeggannoon akkam ta'uu qaba kan jedhudha malee. Akkam akka ta'uu qabu qaamni deeggaraa kunis akkamii qaamni nu deeggaru amma duraan abbaa duula ture waggoota sadiin darbanii isatu ayyaanni kun akka miidhagu godhe. Har'a moonni biyya hin jiru maal akka ta'u maal kana kana sirriitti gadi qabnee laallata. Abbaan duulaa dinquu dayyaasaati. Abbaan duulaa ardoolee 80 irrattu dinquu dayyaasaati abbaan duulaa. Amma kan mari'attanii sagantichi akkamitti haa ta'uudha malee irreechi haa irreeffatamu immoo haa hafuudhaan miti jechuudha. Irreecha fuun danda'u siin jedhame maaliif malkaanis saaqamti eebbifamtee akkuma afaan xaxanne kanatti illee taatu waan barriif gadaan fide malkaanii hin saaqamti hafuun danda'amu maan nama shan illee taane malkaan kaleessaa Oromoon irratti irreeffataa ture malkaanii hin saaqamti. Oromoon kaleessaa yoo diddaa gabrummaa san keessa jiru yoo akkanatti xiqqoo ifni ittiin mul'atti sanuu Oromoon baay'eetuma humnaatiin itti irreeffataa tura.
takku irreechi Oromo addaan hin kenne akka kanatti cawaaqa ta'ee cawaa jedhee ummata Oromoon hirmaachifne malee abbaan malkaa malkaasaa saaqee bira deemaa ture Oromoon tuulamaa kuni. Kanaafuu hin hafu. Kana Oromoon aguma fe'illee rakkina hamaa keessa jiraata. Kun fe'illee guddamsuu fe'e keessa jiraatu hin hafu kuni. Waggaltilleen hin galatooffata. Yaa Waaqayyo ka ija duraa naa sirreessi, ka ija duraa ifa naa godhi. Kana laaltee nan balleessin geewwaa irratti Oromoon waaqeffata. Dhimma kanarratti ka gaafanne hoogganaan biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa obbo Kabbadaa Deessisaa haga ammaatti irreechi dhufu kun akkamitti kabajamuu qaba kan jedhu akka hin murtoofnee fi mariiwwan itti aananiin akka murtaa'u himan. Murteessinee akkamitti kabajama kan jedhu abbootii gadaa faana ganaa mari'anna. San mari'annee wanti goona karoorsinee waan qaqqabamne hin jira. Garuu marii barbaada waan ta'eef na murteessineef san kennina. Ayyaanonni uummataa akkaataan kan kabajamni jiru kan kabajaman jiran koronaan qabuu beekamaa waan ta'eef kanaaf ibsa abbootii gadaa faana kennina malee qobaan kenna. Odeessaa isa xumuraarraan baaneerra yuunivarsiitii Wallaggaa seenaa afaan Oromoo keessatti isa jalqabaati ka jedhame afaan Oromoon qorachiisee barattoota eebbisiise. Namoota afur yuunivarsiitii Wallaggaa yeroo jalqabaatiif sadarkaa digirii sadaffaa PhDtiin afaan Oromoon eebbisiise keessaa tokko Dr. Margaa Gammadaadha. Sadarkaa dippiloomaarraa kaasee afaan Oromoo barachaa fi qorachaa haga PhD afaan Oromootiin hojjechuurra ka ga'e Dr. Margaa Gammadaa turtiin waliin taasiseera Biraanuu Gammachuutu dubbise. Mee isa jalqabaa ta'uu keessaniif maaltu sinitti dhagahama? Ilmaan Oromoo babal'ina afaan isaaniiti bilisummaa afaan isaaniiti hedduun hammaan sirkaa kana dhagahuuti haasaa hedduu lubbuu hedduu qophaa'anii bira dabaluuf. Immoo bu'aa saarii ta'anii har'a biqilee jirra. Biqiloon keenyas immoo dhaloota itti aanu bu'aa guddaa tokko akka buufne carraa kanarra deemu jiru jechuun barbaada. Kanarraa kan ka'e anis ta'e hiriyoonni koo gammachuu guddaa nutti dhagahama. Afaan Oromootiin PhD barachuun kee isaan eebbifamuun kee imaanaa maal sitti kenne maaltu narraa eegama jetta? Waa guddaa kan irraa eegama nuti warra jalqabaa ta'uun gammachuudhas waa ba'aadhas sababiin isaa dhaloonni namoota jiran waa hedduu irraa eegu afaan Oromootiin digirii sadaffaa eega fudhanne wantoota hedduu hojjechuun nurra barbaadamudha. Ani akka nam tokkootti sirna barnootaa irratti hojjedhe sirna barnoota afaan Oromoo irratti akkamittiif adeemsa akkamiin qophaa'a ammam qulqullinaan qophaa'ee yaasa kan jiru irratti kan hin xiyyeeffatu madureen barnoota kooti. Akkasumas hiriyoo tokko keessa ogbarrootiin afaan barsiisuu kan hojjetan jiru xinqoo qeessaarratti kan hojjetu jira fookiloorii kan hojjetan jiru. Kanaaf firree barnootaa garaagaraa irratti hojjenne itti fufee maal gochuu akka qabne dhaloonni waa hedduu waan irraa eegu akka inni jiru waan beeknuuf imaanaa guddaan akka irra jirutti nutti dhagahama. Addatti rakkoon guddaa qorannoon kee adda baafate waa irraa naa himuu dandeessaa? Sirna barnootaa afaan Oromoo ilaalchisee akka walii galaatti Itoophiyaa keessatti sirna barnootaa afaanii qopheessuu jira walchirratti rakkoon bal'aa akka jiru literaacharii baay'een lafa hin ka'a. Kanarraa kan ka'e keessumatti immoo afaan Oromoo carraa barnoota afaan tokkoffaa barachuu barsiisuu barachuu eega argatee kaasee sirni barnootaa isaa adeemsa akkamiitiin qophaa'a. Inni qophaa'e immoo satatama dizzaayin jechuu kooti. Eegaa satatame fireemoorkiin qophaa'e ammam diivelooppi ta'eetu kitaaba barnootaa keessaan dhiyaata. Ammam ga'umsa qaba. Ammam qulqullinaa kan eegedha. Dhugumaa aadaa Oromoo, eenyummaa Oromoo, seenaa Oromoo, siyaasa Oromoo, jiruuf jireenya falaasama Oromoo ammam of keessatti qabatee ittiin baruu barsiisu Oromoo geggeeffamaa jira. Oromoo fi waa'ee Oromoo walitti bultee jiruuf jireenya finna Oromoo ammam barnoota keessatti hammatamee ittiin dhiyaatee jira. Sajjadu irratti gadi fageenyaa kan ilaalamedha. Keessumatti ijoo guddaan sitti nu barbaadu adeemsa sirni barnootaa keessa darbee qophaa'uu qabu. Sadarkaa shantu jira. Sadarkaa qorannoo gaafa jedhu naannoodhaaf fedhii isa kattaa irraa ka'a. Alaafama naannoo qorachuu, haalota qorachuu, fedhii barataa naannoo mana barnootaa, naannoo haada hawaasaa achi isaatu ni ka'a. Achiin kun sadarkaa lammaffaan immoo sadarkaa sadaxuudha. Yookaanis immoo sadarkaa dizzaayiniiti goonechuudha. Achi keessatti qabiyyee barnootaa kanneen keessa darbuu qabu yaannaaf dhiyeessasaa filannoo qabiyyee adeemsa akkamiitiin akka filatanii qabiyyee akkamiitti achi keessatti hammatamuu akka qabu mami fedhii giddu galeessa godhataa darbees immoo hordoffii fi gamaagama madaalli of keessatti qabata. Sadarkaa sadaffaatti immoo kitaaba barnootaa dagaagsuudha. Isa bira darbee sadarkaa arfaffaatti immoo hojiirra oolchuudha. Hojiirra oolchanii immoo faayilet gochuudha. Faayilet akka godhanii immoo ammam gaala feeribaatii yookaan fiyyaa dubbeebee fudhatanii kitaaba barnootaa suni gara maxxansaatti akka deemu gochuudha. Sadarkaan inni dhumaa sadarkaa madaalliiti. Akka walii galaatti sirni barnootaa fireemoorkiin isaa gaafa qophaa'u kanneen kana keessa darba. Kan afaan Oromoo kana hundumaa keessa kan darbe miti. Dhaggeeffattoota keenyaa sagantaa keenya xumurree wiixata walitti deebina nagaan tura. Thank you.